Ardi guyya ayyaana yaadannoo qulqulleetti dubaroo maariyaamidha. Tokkos guyyaa ayyaana yaadannoo qulqulluu Izraas Uteelidha. Tokkos guyyaa ayyaana yaadannoo qulqulluu Abbaa Qawusxoos isaan Mahaaggilidha. Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, maqaa tokko. Aameen. Gaafa guyyaa 21. Ardi guyyaa ayyaana yaadannoo qulqulleetti dubaroo maariyaamidha. Tokkos guyyaa ayyaana yaadannoo qulqulluu Izraas Uteelidha. Tokkos guyyaa ayyaana yaadannoo qulqulluu Abbaa Qawusxoos isaan Mahaaggilidha. Eebbisaanii fi araarsummaan isaanii hunduma kiristaana irra oolee kan bule ta'u hanga bara baraatti. Aameen. Kabajamtoota daawwattoota keenya, akkuma yeroowwan darbe har'as kan qulqulluu Izraas Uteeliin seenaa isaa gabaabinaan argachuu waan hin dandeenyeef nuuf kolchaa isiniin jenna. Izraas Uteel kitaaba qulqulluu keessaa nama kitaaba tokko qabudha. Qannoonaawwan yookiin kitaabota qannoonaa 15 warra itti dabalaman keessaa kitaabni Izraas Uteel jira. Izraas Uteel jechuun qulqulluu kitaaba qulqulluu barreessadha jechuudha. Kanaaf warra kan qulqulleetti haadha keenya dubaroo maariyaamii fi kan qulqulluu Abbaa Qawusxoos isaan Mahaaggiliin isin dhiyeessina. Hanga xumuraatti Waaqayyo kan hojiin ta'uuf fedha isaaf eeyyama isaan uffa ta'u. Aameen. Qulqulleetti dubaroo maariyaam. Haati keenya dubaroo maariyaamiin ayyaanota hedduu kan qabdu yoo taatu, kanaan dura ayyaanota akka kan waadaa araaraa, ayyaana dubaroo maariyaam mana qulqullummaatti fudhatamu, ayyaana dhaloota maariyaam wajjin ilaallee turre. Har'a immoo ayyaana boqochuu dubaroo maariyaam wajjin ilaalla. Ayyaana boqochuu dubaroo maariyaam guyyaa 21 irra waan ta'eef har'a kan boqochuu dubaroo maariyaamii fi ayyaana tsiyoon maariyaamiin wajjin ilaalla. Waaqayyo hanga xumuraatti nu waliin haa ta'u. Aameen. Dubaroo maariyaamiin awwaala gooftaa keenyaa irratti kadhannaa gochaa yommuu turtetti Hafuurri Qulqulluun biyya lafaa kanarraa yeroon itti boqodhu akka ga'e Hafuurri Qulqulluun biyya lafaa kanarraa yeroo isheen itti boqottu akka ga'e itti himee ture. Guyyaan isaa dilbata. Hafuura Qulqulluudhaanis duuka bu'oonni gooftaa hundi bakka argamanitti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gammachuudhaan boqochiisee jira. Boqonnaan ishees galateeffannaa argamootaa guddaadhaan kan raawwatamedha. Qulqulluu Yaareed ammoo du'a isheetti baay'ee ajaa'ibamee akkas jedhee ture. Duutillee kan du'uu maluuf inuma ta'a. Duuti haadha Waaqayyoo garuu nama ajaa'ibaa, nama dinqaa jedhee ture. Kunis kan ta'e Amajjii 21 dha. Dubaroo maariyaamiin guyyaa kanattis maqaa isheetiin kan ilma ishee kadhatan hundaaf akka araara godhuuf gooftaa keenya kadhatteetti. Innis kadhannaa ishee kana fudhatee waadaa galeefi jira. Guyyaa boqonnaa ishee kana duuka bu'oonni hundi bakkuma jiranii duumessa yaabbatanii akka walitti qabaman gooftaan taasisee ture. Duuka bu'oonni foon ishee awwaaluuf yommuu deeman Yihuudoonni isheenis immoo akka ilma isheetti du'aan kaati jedhanii hinaafanii akka hin awwaalle dhorkani. Isaan keessaa immoo Toofaaniyaa kan jedhamu utaalee siree isaan foon ishee irratti baatanii adeeman qabe. Yeroo kana ergamaan Waaqayyoo harka isaa irraa mure. Harki isaa lamaanis siree irratti rarra'ee hafe. Taafaaniyaanis balleessee dhiifamanaaf godhe jedhee yommuu kadhatutti qulqulluu Pheexiroos harka isaa bakkatti deebiseefii jira. Sana booda foon ishee ergamoonni fuudhanii karra jannataa dura muka jireenya jala teessisanii. Yohaannis ammoo isaan waliin ture. Yohaannis gara lafaatti deebi'ee bakka foon dubaroo maariyaamii jiru duuka bu'ootatti yommuu himu nutammoo akkamitti foon ishee akkuma Yihuudoonni nu bittimsan kanatti hin awwaalin hafna jedhanii kadhannaatti galanii kadhannaadhaan foon ishee karra jannataa irraa akka dhufu taasisanii deebisanii awwaalanii jiru. Ta'us isheenis akkuma ilma ishee du'aa kaatee jirti. Kunis ayyaana hagayyaa keessa filchataa jennee kabajnudha. Raajaan Daawit dursee yaa gooftaa gara boqonnaa keetti ka'i. Atii kitaabonni humna qulqullummaa keessa jedhee ture. Faarfannaa Daawit faarfaaruu 133 yookiin 132 lakkoofsa 8. Kitaabonni mana qulqullummaa kee kan jedhames dubaroo maariyaamidha. Duuti ishee amajjii, awwaalli ishee immoo hagayyaa. Kun kan nama dinqu
kun kan nama dinqu akuma jedan hayyotne waluma galatti akuma qulqullu efrem yero jaatame hur yaa qulqullu tinu faradu jede umriin ishe lafar kanarratti wagga jaatame furture wagga sadii fi jaat torban warra ishe biran wagga kudha lama mana qulqullumma keessa wagga soddome furii fi jaat sadii yoosef mana yoosef keessa wagga kudha furii fammo mana yohannes keessa jiraatte galanni waaqayyo fata'u waaqayyo kadhannaa qulqulluu itti argeenya dubro maariyaam nu taraaramu sugni ishee waliin haa ta'u gabara waraatti amiin. Ayyaana Tsiyoon Maariyaami. Tsiyoon jechi jedhu waamicha wantoota afuriif akka gargaaru kitaabni jireenyaa nutti hima. Isaanis tokko Yerusaalem keessatti tabba xiqqoo tokkotu argama. Tabbi kunis maqaa Tsiyoon jedhamuun waamama. 2 Saamuweel boqonnaa 5 lakkoofsa 7. Kan lammata ammoo Yerusaalem keessa namoota jiraatanidha. Namoonni jiraatan Tsiyoon jedhamu. Ati ka'ii Tsiyooniifis dhiifama godhi akkuma jedhe. Jechi kun namoota Tsiyoon keessa jiran ibsa. Faarfannaa 200 yookiin 203 lakkoofsa 13. Kitaaba qulqulluu keessatti namoota maqaa biyyaatiin waamuun waan baratameefidha kan akkas jedhame. Kan sadaffaa ammoo mootummaan samii Tsiyoon jedhamti. Isin garuu magaalaa waaqa jiraataa kan taate gara tulluu Tsiyoonitti gara Yerusaalem ishee samiiwwan keessaa kitilli ergamoota gammachuudhaan keessa jiraatanii geessaniittu akkuma jedhame Ibroota boqonnaa 12 lakkoofsa 22. Kan afuraffaa ammoo dubro maariyaamidha. Egaa akkuma kanaa olitti ilaalle jechi Tsiyoon jedhu kun moggaasa garaagaraaf haa oolu malee bal'inaan kan ibsu waa'ee haadha keenya dubro maariyaamiti. Kanaaf kakuu moofaa yookiin kakuu durii keessatti Tsiyoon kan jedhamte dubro maariyaamidha. Raajaa Daawit waa'ee haadha gooftaa keenyaa akkana jedha. Faarfannaa 86 yookiin 87 lakkoofsa 5 irratti namni haadha keenyaan Tsiyoon jedha. Namni haadha keenya Tsiyoon jedha. Ishee keessattis namni dhalate. Egaa wanti hubachuu fi adda baafachuu qabnu armaan olitti waa'ee tabbaa uummataa fi samii kaasuun keenya ni yaadatama. Haa ta'u malee asirratti himni haadha keenya kan jedhu kun kan tabba namni keessatti dhalatu ibsutuu hin ta'in nama kan jedhame gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Tsiyoon kan jedhamte dubro Maariyaam irraa dhalachuu isaa ibsuufidha. Dabalataanis waaqayyo Tsiyoon ni filateera. Bultoo isaa akka taatuuf filateera hoo akkama jedhe. Isheen kunis bara baraaf bultoo kooti. Ishii filadheera. Irras nan bula. Faarfannaa 131 yookiin 132 lakkoofsa 13. Isaayyaas raajichi raajaa raaga isaa boqonnaa 60 lakkoofsa 14 irrattis ilmaan warra cunqursaa turan amma miila kee jalatti ni kufu. Isaan ati magaalaa waaqayyoo fi Tsiyoon magaalaa waaqayyoo ishee qulqulluu kan Israa'el jedhanii si moggaasu jedhee kan dubbatus kanumaaf ture. Raagni namni haadha keenya Tsiyoon jedha jedhu kun kan raawwate karaa haadha gooftaa dubro maariyaamiitiin. Gooftaanis fannoo irratti karaa qulqulluu Yohaannisiin kunooti haati kee jedhee dubbate haadhummaa ishee bara baraaf nuuf kennee jira. Yohaannis boqonnaa 19 lakkoofsa 27. Kanaaf akkuma qulqulluu Yohaannisiif haadha taate ijoollee Addaamiifis haadha taate jirti. Guyyaa kana taawonni Tsiyoon guyyaa xaawota yookiin waaqa harkee namaan tolfame Daagoon jedhamu caccabsitedha. Filisteemota salphiftedha. Ijoolleen luba Eelii lamaan Afniinii fi Fiinaas jedhaman sababa cubbuu sadii raawwataniin taawonni Tsiyoon boojjamtee turte. Tokko ibsaa yeroo hundaa ifu kan Museen teessise akka hin ifne iddoodhaa kaasuun. 2 immoo aarsaa dhiyaachaa ture jalqabaa osoo waaqayyoof hin dhiyaatin ofii isaaniif nyaachaa turuun isaanii. 3 dubartoota gara mana qulqullummaa dhufan waliin ciisuun waan sagagalaniif cubbuu gurguddaa kana waan raawwataniif waaqayyoon eekkamee israa'eloonni akka mo'ataman ijoolleen kunis akka du'an taawonni Tsiyoonis akka boojiyamtu sababa ta'edha. 1 Saamuweel boqonnaa 5 lakkoofsa 4. Yeroo kana filisxeemonni taabota boojian kana mana xaawotaa isaanii keessaa Daagoon jala yommuu ka'an ganama yommuu deebi'anii argan Daagoon taaboticha jalatti kufee caccabee argani. Ajaa'iba kanaaf kan kana fakkaatan hedduu taawonni waan raawwateef
Filisxeemonni harka fuudhaakiin balchaa waliin taawoticha deebisaniiru. Kanaaf guyyaan kun ni yaadatama. Taawonni ajaa'iba kana hojjete kun gara biyya keenya iddoo Aksum kan dhufte 321 waan ta'eef guyyaan kun yeroo sana irraa eegalee kabajamee ni oola. Bara Yoodit Gudiitis baqannaa waggaa 40 booda haroo dambal yookiin duwwaa irra erga turtee booda deebitee kan galte guyyuma kanaa akka ta'es ni himama. Kanaaf ayyaanni kun yeroo hundumaa 321 haala addaatiin ni kabajama. Galanni Waaqayyoo haa ta'u, Waaqayyoo kadhannaa qulqulleetti dubroo Maariyaamiitiin nutti araaramu, sumni ishees nu waliin haa ta'u hanga bara baraatti. Aameen. Tokkos har'a guyyaa ayyaana yaadannoo Abuna Qawusxoos kan Mahaaggilidha. Abbaan isaanii Galaawudiyoos, haati isaanii ammoo Ibna Tsiyoon jedhamti. Akka Abrahaam, akka Saaraa kan beelee nyaachisaa kan dheebuutti obaasaa jiraachaa turani. Garuu dhala dhabuun rakkachaa turani. Guyyaa tokko bataskaana dhaqanii fakkii qulqulleettii dubroo Maariyaam duratti kufanii yeroo kadhatan sagaleen fakkii Maariyaamii irraa ilma gaarii ni dhaltu kan jedhu dhagaanii gammachuun gara manaatti deebi'ani. Kan dhalatan caamsa tokko shawaa keessatti iddoo Mahaaggil jedhamtutti yoo ta'u jaara 13ffaa keessa akka ta'e qabsuun isaanii ni ibsa. Bara sanatti paappaasiin Masrii Abuna Yaaqoob barattoota Abuna Takila Hayimaanooti keessaa namoota 12 fiduun lallaba wangeelaaf iddoo garaa garaatti kallattii garaa garaan muudanii erganii turani. Isaan keessaa tokko immoo Abuna Qawusxoosidha. Guyyaa 40ffaatti yommuu bataskaana geessan lubni tsaggaa za'aab ture. Bishaanicha cuuphaa harki ifa qabdu tokko yoo bishaanicha sochoostu arganii sodaatanii gara mana qulqullummaatti fiiganii booda sagalee fakkii irraa dhagaheen tasgabbaa'ee deebi'eera. Waggaa 9 yommuu ta'an abbaa Qeerloos irraa diyaaqonummaa fudhataniiru. Waaqarkee balleessanii kan du'e kaasanii bataskaana dhaabaniiru. Yeroo 2 kadhannaa irratti bufaan hiddamanii du'anii ka'aniiru. Gara naannoo kafaas adeemanii barsiisaniiru. Kan ergamanis ammoo giddugaleessa biyyattii naannoo Arsii fi naannoo Tulluu Fantaalleettidha. Tulluun Fantaallee yeroo ammaa shawaa baha aanaa Fantaallee keessatti argama. Bara kanatti tulluu kanarra falfaltuun saariitii jedhamtu takkatu ture. Isheenis hafuuronni hamoon ajajaman baay'ee turani. Abuna Qawusxoosis waanyituun kun uummata Waaqayyoon gansiisaa akka jirtu hubachuudhaan kadhannaa gochuudhaan ibiddi samiirraa bu'ee hurota hamoo lakkoofsaan 47,000 fi 300 sana akka balleessu taasisaniiru. Baay'inni hurota hamoo ibiddaan gubamanis baay'ee ture. Abuna Qawusxoos akkuma abboota bara sana turanii seera dabuuf abukaatoo ta'uudhaan ifatti waa'ee amantaa isaanii kan lallabanidha. Isa keessaa mootiin yeroo sanaa dubartii abbaan isaa teessifachaa ture fuudhuun isaa dhagahanii kanaafis mootichatti abboota dheekkamuu dhaqan keessaa Abuna Qawusxoos tokko turani. Mootichis akkuma abboota kaan reebsisaa kaan ajjeesaa ture isaanis wanta kana waan dubbataniif qofa eeboon akka waraanamanii wareegaman taasiseera. Guyyaan boqonnaa isaanii 21 dha. Galanni Waaqayyoo haa ta'u, kadhannaa qulqullichaatiin Waaqayyoo nutti araaramu, sirbi abbaa keenyaas nu waliin haa ta'u hanga bara baraatti. Aameen. Galanni Waaqayyoof haadha isaa dubroo Maariyaamiif ulfaata fannoo isaatiif hanga bara baraatti haa ta'u. Aameen.
ገብረ